Dura ma beektaa yeroo ammaa kana jala qabanii ilaalan. Ilaaladhu tana fakkii ijaashi musigaa waan biraadis. Akkas taanaan dhaabbattee haftaa malee takkittuma sanii dannu fuudha. Yoo laaltee agartee yaada kan jijjiirtaati. Yoo dabbaa qabdii argu. Waa robbisi wal. Abu Dabbaa fedha laalan Abu Dabbaa agartee taphattaanii aan barbaachifne malee. Ofiin urgoyti immoo. Urgoyti yaa. Ahaan dhokatee asoo deemta. Anuu naarree. Dabbaa qabdii Galtu kuno. Kalas egasitti fuuletta. Tamam. Waan jedheen haa ta'u. Amma ani tolchuullee irraa warreen ilaala. Fuula isiit irra. Achuma taa'ishin asii biraa dhuftu. Rabbii. Harmi waan jedhu warreen jiru. Ati si guddoo maal raafee tatanatti qoo guddifadhu kan haa robbisi wal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dosa fi kabajamtoota Nuriyaatu bakka jirtanitti nageenya keenya isin akka qabuun jedha. Har'a biraankii ajaa'iba qabannee dhiyaannee jirra. Biraankeen sun maal inni yoo jettan har'a Sa'iid duraan jaartiin fuudhaa naayee midhaan jedhee maal ta'eetiin jaartii ati fuutuwaan maal ta'eetiin isa waliin muramu jira. Har'a garuu eega jaartiin fuudheette kala isaanillee gaabbee duraan barbaadachaa ture. Amma garuu anillee dadhabeera jaartis fideera amma jaartii lammata fuudhuuf qophaa'ee kinoo jaartiin immoo tana saladdini malee dubartii miti akkasitti jaartis fideera kinoo jaartiin fuula gursee taa'irti. Aywa jaartiin illee aara jirtilee shillatmaanatti uwwistan jedhee haaru jira saladdin illee garuu amma har'a maal ta'a inni inaaramoo hin gammadamu waan kana jala garuu noolii laallaa isin jira anaaf immoo gorsaan isin yaa'i. Yaada akkuma isin ibsitee Sa'iid irratti biraan hojjetu biraankii maal yoo jettan nuti qabannee isin dhiyaannee irraa nama Sa'iidiin si fuusifnaa jennaani Sa'iid ammoo waan jiru asumaa wajjin laallaa siniifuu hanga xumura qophii keenyaan nu faana turaa garuu osoo viidiyoo keenyatti hin tarre like share godhuun dagatinaa namni ammoo chaanaal kanaaf haarawaa taatan subscribe godhuun dagatinaa gara viidiyoo keenyatti agarra. Hai. Akam. Jirtu. Isa akkana wal geggeessanii teessana. In qorra kaama odeeffannoo akka tokkotti. Waloo jiruudha. Eessaaf ta'u? Wanni daddargala. Maal fattare suuqii? Bishaan Maa bakka karabaan jirre dhaydee? Dursa akkam eessaa dhufteera? Arra wallahi nama wayii qabannee si dhufneerra. Nama akkam? Nama ati duraan hawwii turte. Kan hawwaa ture. Waan akka yaani qalbii kee keessa waa hawwaan turre. Dubai waan hawwee sana laata ture. Jechuun maalaan jaartinti beeni ati kophaa akkamiin beekta? Waan ati hawwite anillee hawwa daaruudha beekuun qabu. Jechuun naan galle maa inni. Maa sammuu keessaa maati maa yaaddee ture dura kan odaamma daruuri akkana gochuun qabaa jettee yaadaa turte. Wanna yaadu tokko lama miti. Tokkuma barbaannaan. Aftaamuu yaadaa. Aftaamii si aftaamii isaa rabbi yoo si kenne malee isaa beektaa. Akka yaadatti yookaan yaada. Yaada takkitti siin jee aftaamii keessas miti. Aftaanni amma ishee rabbiin afiyaa si akka kennu aftoonni isuma. Wanni ani yaadu tokko lama miti waan ani yaadu sani gadi baadhee isinitti hime. Takkitti nu himi. Uma yaadu san sila amma maal yaadaa jettanii gadi baasee yaada keessaa sila isinitti hime. Ilma raatee gurbaan jettan waan yaadu san. Kanaafuu wanni yaadu takka lamaa miti. Mee hanga sadii nu lakkaa'ime maali? San keessaa yookiin beekuu dandeenya. Maaltu kana? Bitee dursa. Maali nimi? Maaltu kana fide bu'aa marra dura? Hayyaa. Hayyaa maali? Maali natti yaani isaan guutuu dhisi sadii qofa nu yaamime sadii isaan keessa waa. Ani wanni yaadu intala durbaa takka fuudhuu sirratti. Dunyaa godhadhee makiinaa abbaa dabbaa bitee akkanatti magaalaa keessa shirshir godhu. Tamam. Akka gaariitti dalagee yuutuubii kana guddisee waan silaa sabaaf ta'u waan namni waa irraa baratu hin jiraa biree wanna yaadu jedhanii tokko nama miti. Kanaafuu amma khalaas waan ati yaadde yaada kee awwala himattee khalaas beekatte jechuudha. Ati durumaanuu fuudha barbaaddaan? Maali? Fuudha barbaaddaan ati duramaanuu? Kala san duraan hin barbaadu jechaa ture. Hali maal ta'e narra fuutaa maaltu narra irratee jeetuma si mooramuu ture.
garuu amma anillee dalagaa fi ijoollee naan taane dadhabe daruuri jaartii lammataa fuudhuun sirra jiraachuudha. Maa haala geettan maal nagaree kaalas namni yaani duraan iyyaan deemtire yaani nama inaafsa akkamitti jaartii yaani maal ta'e jaartiin irra fuudha. Amma garuu dadhabee kaalas dalagaarra mana xiqqoollee fi jaartii yoo biteerlee yoo xiqquma waan dadhabu kana waan irra hir'ate jecha. silaa jaartii na fuutemu amma lubbuutti yoo barbaadu sanii ol fidee na fuutemu. Ay waan asii feetu dubra barbaaddaa mitire. Dubra amma beektaa yeroo ammaa kana jala qabanii ilaalanii sun. Laa si mush Itoophiyaan jirtu bar biyya man keessa moo waan akkanaan jiru. Itoophiyaan jiraate isaa. Ni shakkita. Yamanuma keessa dhalattee asuma keessa anaaf dursaa hin beekaa dursaallee guyyaa agarsiisee dhufee hin taatiif jedhee sirrii taati jedhee maqaan ishii Fatee jedhama. Kanaafuu fuudhaa qophaata. Akkamsi. Wanti isaan hangalle wallahi. Amma waan kana. Aboo hibi kaa dursaa maa inni naa Biyyoo beree duraa naaf isiitu. Mee aboo laalla tana fakkii jechuun si gaa waan biraadis. Tana wayii. An biraatu hin jiru. Akkas hin jenne re'an. Ani tawfiitii ya jaaladhe qaba. Laa ani jaaladhe yoo taate waltaane waan ani jaaladhe yoo ta'e hin fedhu. Kaalas. Akkas taanaan dhaabbattee haftaa malee takkittuma sanii dandufuudha. Amalaan kun atiif dursallee filima dalaydaniitii walii galtanii waama kana ayyuu gaafa nuti finnee fillitee ta'ini barbaadesan illee ittiin fuudhuu jecha bakka na fiddan malee ani ofii kiyyaa ka jaaladhe qaba tawajjahaase ta qalbiin aseetti ta harka isiitirraa nyaadhu. Malee durumaan afaan inni fuudhaa jettee malee akka qopheessitee fi akka harka ishirra nyaatte quban qabnu. Dursaan beektaa kana? Hin beeku. Dursatti yoo meree waan kanaa. Anuun beeku ka. Kanaafuu akkamiin beeku waan hin beekneef jaartiin kun jaartitti yaa'aa baraddu wajjin taa'e yoo jettee ani si eeyyama. Ani gaafa dura hin fuudha siin jedhu sana doo qopheeffate. Afaaniin ka. Wayinatti fuudhi siin jedhe hin fuudha siin jedhani. Jaartiin te gammaddee odoo inaaffaa keessa ishiin jiraatiin akkasitti si jaalattee jaartiin jaarsaa fuudhuu bara ani jaalattu waan si jaaladdeef jaartii lamata si fide. Odoo sin jaalanne atis kalas jaartii bira fuudhu jeetuma yaa fuudhu jeetuma ofirra ba'ami si dhiisee kalas garuu waanan atis narraan fagaanneef waanan si jaaladdeef jaartii akka narraan fagaanne jaartii lamata si fide. Duuba taafeetu waan isirraa keessatti. Naanan beeku san keessa ishiin beeku tuuni. Anaan beekaa keessa ishiin. Siin beekaa siin Amma ati maal itti sitan naan kan. Taane laalladhe malee tasin laaltanii fiddan naa taatu. Waan amma tana yoo laaltee agartee yoo yaada kan jijjiirtaati. Akkamitti? Beree duraan biyyoon An bartuu Saraa baasii baafnee finneer. Ani bareen beekaa bakka baaftan isin galatooma. Ani bara kan jedhee dursa amma dura intala tajaaladhu wayitu jira anta biraa. Takka ajaa'iba jaaladhu tamaam. Yaaloo akkasiitillee miti abuu dabbaa. Tamaam. Ammallee. Ijoollee dabbaa hin qabdi yaadu. Waan robbisoon. Dabba. Teesseetu baay'ee nagarne malee. Dabba maasi fayyada. Shiraawwataa ta'e dabbaa laala. Akkana waggooti. Dabba gaasatti guutamatti godha dabbaarra. Inni dabbaa fedha jee miidhee kun Amma isii kan oolaa weere. Abuu dabbaa fedha laalan abuu dabbaa agartee taphattaanii aan barbaachifne malee. Kakalloo isin adeemtanii isinuu qalloodha kana qalloo. Qalloo itti mee daldalaani. Kanaaf isaan tokkuma. Amma tole ijoollee xiqqishoollee yaake. Miyyoo jabaan duuba mana xiqqoo. Xiqqoon tun amma duuba yaada iyyuu norree yaakii tapha. Yaada hooltee itti ati kottu miyyuu juulii galee. Maaya didi. Ani wanni hojii walii galu jiru kana kanumatti sodaadhee jira beektaa. Dideemi sun dursaa kalas amma isa waa takkaati waan ati nan jaaladdeette san abadanii fuutuun fuutusa. Oo fuutee kanuma fuutu. Amma isii yookaan gaafattan jaaladheetti. Ishiin naa ta'ee naa iyyee kalas dursaa himnaan dursaan dhufee akkas jettee himnaan haala isaanin waan beekuuf ishii waan anis qalbii kennan jaaladheef jaarsa kiyyaaf hin taati jeetu malaanillee tun intala xiqqishuu kana. Isiin naayyuu nagarree akkamina jaalatime. Ishiin akkamitti argiti yuutuubirra si argiti kanan durallee hin beekaatti. Ta duraan na beektu iyyuu. Ayiwa. Anilla. Gaafa duraan xiqqishuu ta'e ani gaafa xiqqishuu ta'e san hin beekaatti isa. Oduu yuutuubirra amma yuutuubirra bahee anu kalas jaalalli ziyaada natti ta'etti. Maali nasa turee afaan hin beektu isiin. Maal? Ishiin ofumoo haaraa aadaa akkamitti asoof. Intala dubbaddu yaaboo.
jaaladheettee ani jaartiisaati ani jaartii ani waa takka sodaate. Amaaruu bisu godhasa. Aywa jaartiisaati nan sodaateen si eeyyamee dhufteemi. Anama dirqii fidde malee waan jaalladhe sila waan jaalladhe. Si jaalatteeti. Yaafi dubbadhu. Si jaaladhe jiin abbaa. Sila maa tumtarree tumaanuu ajjeeftanii tumtarree. Laa jechuun sodaatti ka daa'imaadha waa takka hin beektu kanan dura wayii yeroo wajjin haasaa beekti. Duuba kamii barachuu heddeemu. Hin barsiisaa kaa. Ati mee goddu barsiiseen haasa. Jechuun ani maafan isaatti fide akka ani barsiisa akka hin qaanofneeti waan ani dubartii waan ta'eef waa hunda akka rakkanneen kanaafan jaaladheennaan haala waxaan ijaarsa kiyyallee fuudhu fedha akka narraan fagaanne ani faatii bakka tokko ta'inaa jedhetu fide. Ati bari yoo na jaalatte ani bensin jaaladha maal taate? Maal beekare? Ati na jaalannaan si jaaladhee itti kanas. Ishii si jaalatte kan beekti jaalala kee qofa eeggachuu jirti amma. Yaa akii rabbi jedhaati silaa eega fuudha jettanii eeganatti fuudhu heeyyamte. Dubsaan irraa dhaggeeffatu. Eeganatti fuudhu heeyyamte. Tamaa jaalanne sannatti heeyyamtu malee itti nama xiqqashoodha sitti fuuna malee alatti. Si jaaladhee itti sila ta'uu. Xiqqishoo maal fedha? Anti xiqqishoo maal irraa godha akii jabduun fedha ammallee abu dabbaa isin beeku godha. Xaqallinni duraan argite fuuldura argite malee. Mee ol kayyaan. Mee ol kayyatti agarsiisi mee dabbaa argeetti agarsiisi. Ka'ee hin qaafatti miyyoolee xiqqoo. Siifaaraa akka duuba jaranaan. Ati dabbaa gaafuma walii galtanii gaafuma wal fuutan sanii waa'ee dabbaallee yoo feetetti baafta nyaachiftee jirti. La tokko bareef galmee dabbaa. Xiqqoodhaaf daa'ima waan beektu hin barsiifatta kana. Ganaa ilmoo nama waa takka hin beekne kana dura hin beekne baroo heerumteellee booda dabbaa alaaxuun baasti. Alaaxuun baasti dabbaa. Ayiwa. Anama tagala dabbaa eegalatti heerumte baastuu irratti baaste talaa. Dabbaa malee. Ati shakkiin ka akkuma aanaa ishii naati heerumteellee maal dabbaan baasti. Ana mallee laal dubartii harma gurguddoo ta'e fedha laal. Ta dabbaa qabduu fedha laal. Maal hin elbitaa? Ta'u dheerattuun fedha mallee yaafee. Hin elbitaa maal goota harmee? Hin elbitaa maa hin. Moodoo si oidoo. Yaa kee amalee namaa cabsiraati yoo. Amma mee tana wajjin haasa'iti. Wajjin haasa'iti wal baradhaati yoo sin taane naan taaneeti. Ane barsiisni imeetii jiraate si fiddan tanan fedhuu tanan fedhu. Dura hojii haasa'e kaasii maal roobisuu godhe? Kottu mee hin ta'u jeemi dursaan ta'u jeemi ani jaalatallee hin ta'u akkanumatti haafa malee. Akkam jettu. Mee kana siqinaa. Ati asigi kaati. Anasiga ana kaa'u. Keewee ani asaa. Kottu as taati yedduu hooye yedduu si goonet akkasii si fuusisaa malee jaarsaa habiibi kiyya yeroo lagu. Ofiin urgoyti moo. Urgoyti yaa. Tama baal ufte. Ishin alaala. Meetu kila. Dabbaan. Badeeka. Tola ka duree kana nama cafattee yoo isaan ijaa wallaa. Gaanofti kahayi. Gaanofti kahayi maal musi godhe? Durboo qaarratti. Bal'aa suuta jetteetuma egaati waa'ee jaalalattaa ta'e. Booda akkasitti harkaan si tuqxu ishiin walii galtee kaala si tuttuqu. Nee shakka tiree qabatu kanatti waan qaban dareesi. Ishiin haaraa kaanii bara qabadhu laali mee. amma si tuqxu ishiin. Bara biraan hoogiti. Ittaasa'e dura ittaasa'e. Si jaaladhee kaalas walii gallee waltaanii jeenka. Hayi. Adde. Fatee haadha maqaan ishii. Fateera. Ayiwa. Yaa Rabbi jinki makana maaltu isin ga'e yaa akii mustariyaati irratti fuudha yaa akii Rabbi jedha tana dhiisa. Ani mustariyaa fi shistariyaan beekan. Wala shistariyaa. Ta'an jaaladhe san irratti duraanatti fuudhe. Ati jaaladhee mi? Ani hin jaaladne. Haala. Duraanii bar shariyaanu jaartee eeyyamisi jaa malee ani fedhu. Haala. Amma tana fuudhee mana riba ittiin gadi ilaalu. Deemi ilaali mee kakkaan. Dura wal fitti si kaa'u ribaa bara. Qoy mee mana haariba. Mungkin was jiraannaan xaafattee saamee kobbatti wal faana. Laa mana ribaa bari inni qabaami. Funaanuu umurii wajjin ta'anii amma ma ittaaseetu tuttuqii dura mee. A'uudhu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa kisan. Kawaysi akabasu. Isin ogaa fiddan tuma jettanii fiddan yoo guutuu fiddan san iyyuu anuma laaluun fiddan malee waan itti heerumsiisuuf hin dha. Laa subatti heerumsiisuuf hin dura singal maali. Ati maaliif harka akka qabatare? Mee. Sitti agarsiisaa jira kaawwee meeshaa. Said, amma masih jaarsa kiyami. Si mujjira bar suuta taasee dura ishiin ofirra sin darbitu bar. Taasee jaalate gana jaalate dhufte. Jaalalaan cubbuun riskii rabbi si fide kana indeebisini. Kanaafuu taasee achiin booda si tuttuqla ishiin indiddu. Ayo, yalla. Yaa kee. Jaartii akkana si jaalattu mee ilaali. Jaartii akkana si fide maa? Ani qalloodha tulee aki qalloodha tumbisana kaattu. Fooni maal kiiloo basta. Bar miizanni kakaasu lafeedha. Fooni miti.
Ispoonjiidhaan barbaada. Duuba eessaan lallaalaa beekee bakka nama. Ittaasee sijjee dura. Duratti haasa'e qaba. Ittaasee waa'ee jaalala kalas. Tayyii fuudha. Otoo isheen jirtu ittaasaa? Adi. Ahaan dhokatee soo deemta. Anu naafannarra jiru ooluma sitti jaarti fuudhee sitti fide. Ani tammaan akkana si gammachiiftee ati mirqaantee natti fidde tuni. Taa akkamiin deebara? Kanaafuu ittaasee hin jee kaala seegana jaalatte si jaalatee. Dursa dhageessa. Anama kun waa fuudhaami. Isii fi isii walii galanii dhufan. Ani jara kana. Sibiyyoo ati fatii amaa katteessa ta'e. Haasa'e kaa. Ittaasee kaala Akka iddaan baafadhu. Baafadhu kaala si'aa tuqume. Weessi jaallee taatu si'aa tuqume. Dhageeffadhu dursa. Noodaan miyyoon wanni hin taatu mee tuqqisaa. Hin sodaatti. Yoo ati tuuti duraan of barsiiftee fiddee dursa. Maa. Yookaan ati tuuti hundiddu. Ijoolleen akkanumaa dhalaa fi ijoolleen tokko itti barumsa. Ati fi isii wal beektanii. Kinoo ana dhufaa rafasta. No. Ati fi isii wal beektanii. Ol baradhu. Ol baradhu. Kalas ishiin ana sodaatti illee. Oowwitti moo. Sodaa wajjin yar. Faaya. Sodaa keesseeraan. Anama dursaa obboleessa kiyya dhageessa. Jarri kun irra walii galanii dhufan. Maa wajji bira irraa Wajji jiraatan maa wali. Intaan nusujii waltaane. Nusujii waltaane taatu. Anamoo isillee wajji wal ta'uu baatan dursaa dhageeffadhu. Meera kooti tokko badhate amma ijoolleedha siin galle dubbiin tun. Anamma isiin tun takka jara kana ajajachuu hin danda'u. Yoo an dubbiitti godhe jarri walii galanii ni ree akka tuni godhi jetteen ta'a. Kanaafuu an ofiitti yaa fidadha. Ta'a mala isii waliin beene ta'anaaf mala wal beeyi. Tamirga isii dhiine tamirga isii kabalchi. Tamaam. Ka gaafa ani beena yookaan sun natti kennu itti isii beena ishiin daftee natti kennitu. Anta akkasii ta'uufii fedhe fida malee tunama gaafa fedhan sunillee itti nyaatan gootu tunillee isii nyaatan gootu gidduma kanatti na rakkisan jedhu kun dura walii galee waan ta'eef. Dursaa si galee akka baalataa san yaadima. Laalaan ta'u yaadina akkasii. amma nu bar kunneen zamanni xaxawwareera maanu. Akka baala kana walii galee ani dadhabullee ishiin naa qarqaarti ishiin hoo dadhabdee ani qarqaarti malee akka baalataa achi dhaqee achi galee walii galee kana yaada baalataa sana fidiin kaati maa waan ta'een himaa hoo akka nama ariifa ta'e. Ariifa ta'e. Mee ati gaddekis kamiyyoo. Ati gaddisi kaati boona qaanesi ani mee kakaaree dhufe. Aan amma ilmaan aan taane Maa. ani boodaa kati deebi. Ol ka'ii jedhaa mee ilaalaa Mee gaba. okee dhaabbadhu. Dhaabbadhu guumi. Dhaabbattee kersiisti koo. Guumi. Duuba tun tammaa isinuu isin wajjin Hayya. isinuu diddee anaaf akkam ejjente hoo. Gumbo. Go. Kee dabbaa meettee agarsiisa. Dabbaa agarsiisi garagara mee kana caala dabbaa maal godha dabbaa gaazaa saawudii feete moo Yemeni dhaabbadhu kaa. Wal. Dhaabbadhu kaa hundummaa agarsiisa. Yaaboon naqaneesi ni guumi. Guddoodhaan. Hin qabdiyaa. Ati garagara. Garagara. Garagari Mee itti basa. garagaleeti. Dabbaa hin qabdiyaa. Hin qabdu kunoo. Aboo dirsaa tuni gabaabdu wallaahi. Gabaabduu nama maal gootati gabaabduu bareedaa dhaqa. Gabaabdu sanyii na balleessiti. Kottaa'e. Mii harkamaa maratte si'aati mana darasaan jirtu. Mana karaatiin jirtu. Kanas ta'e. Taa'ee. Asoo bakkuma kee ta'e. Taa'ee simeas. Miyyoon godumatti dhiibatti. Hin kaanoftee buu. Aboo ani wallaahi hin beeyne waan kana. Yaa akii rabbii jedhee ati amma waan kana si amma ati sila amma haga tana wajjin haasoittee naa fidde. Tamaan duraanii fuula jedhee sagarteemi. Isima san akkanaa heeyumtu dogoota irra gaarii miti. An garuu tanaatu irra si caala jeetin si fide. Ta'an jaalladhe san ture caalaa boosu dheertullee akkuma siin jedhe san illee gaarii deddeebi'ee muutii waan sanaa. Jechaa fi yaa himee tanarraa dhiisa tana si fuunaa xiqqoo isii haa guddattu wayine. Inni fuudhaaf rakkanne ganaa. Fuudhaaf rakkanne ergana. Kan akka ta'e jechuudha. Waa fuudhaa yaaddu si inni ganaa barumsa fixee waa hedduu qaba ganaa. Kalaas eegasitti hafuun eegasitti fuunetta. Tamam waan hin jedheen haa dalagu. Waan ati jettee bara rakkoon qabu sassi guute waan ati feetee nama guutti. Waan nama waliin mari'annee waan fidneef kana shakkiin qabin kaati maal nama ariifatee kaa nama tamaa akka nama tamaaree itti gowwan ta'een akka nama tamaaree. Kalaas amma ani huccuullee irraa warreen ilaala fuula isiit irra illee. Achuma taa'ee ishiin asii bira dhuftu. Kootas ta'e kootfatees ta'e. Fatii? Goy. Fatiyaa. Habibi dabbaan kana caala maal feetas? Achi Aboota daa'imaa fi asii. Daa'ima ilaalaati kotokottee akka tiriisan goommana magarsita. Rabbii harmi waan jedha orma jiru ka. Maal jechuun Xiqqishuudhaas hin jee bargana.
Si akkam akkam Harmee hubakeetii Ati si guddoo maal raafee tatanatti qoo guddifadhu kamaa roobsi wal. duuba maal dubartii oguma wannaa jettuudha warra harma qabdi yaaki. Tuni qabdi yaadu baaqxoo tu wakana waliin. Tutmeeyaa godhattee irra maxxansee malee hin qabu. Ni qabdi. Tutmeeyaa waan dubartii uffattullee waan ati quban qabaannee faati booda guutuu guufirraa yaastee huccuu waan barbaaddan fixxan gizee sama hunda laalta amma maaltu jijjiirse. Maaltu jijjiirse? Wayi amma nama fundaatti harmeellee dabballi ilaaluu qabda. Amma haja fixadhu isa wajjin si taatee infuutaa si taatee ilaali. Si taatee dura bani si taatee. Si taatee dura? Si taatee tanii fiddan kalaas maal godhu. Mushanweechaa dhuttee naa taatee waan ati immoo rakkoon irra gaa jedhe booda himaddu yaani. Waan akkana hoo jedhe waan akkana naan deebisii waan akkanaan fedhu hoo jedhe himaddu yalla. Anamma isii tana takkalee hojjaasee beeku waan argu jira wal marraa. Eegammoo isin taati isin masuulummaa fudhattanii waa waraan hin taateettan ani mootu isin boru yoo akka barbaadun wajjin deemu baatte. Sanni inni. Intala namaa ani yoo hiike. Intala namaa itti finnee daa'ima namaa akkana godhatanii akkanatti wannaan jedhu. Laalaan jennu tasanii sanarrattis. Rakkoon qabu illaa isa san hiiktee ishiin waan ati jette yoo didde jechuudha. Anallee himtee anillee hittimee waan shan ispoor waan banuu danda'e muddamin ka naafichisiisi. Waa akkasin jette atillee tana hiiktee anillee sitti naaru warra ishiinillee naartu jechuudha. Anumaatii duraan jaalattee ittisanii hin fidda kalas. Anillee gaafa sin naaru waltaanii anatti duraan jaalatte. Mistara isan fidda. Yalla mee rumaaban ilaali kaati. Bareedina garuu laal na caalti maashaallah. Bareedi. Bareedi moo isa ishii laaltee kaas nyaata on feetu. Yoo kana laalu bareedu fakkaatti garuu mootu irraa fuudheetiin laala. Tuuba kamti irraa fuudhame. Wayi ala tuli daa. Dirqii irraa fuudhi kaas baroo soo ijaarsi dandeetii. Wayi durummaa ala tuli fuutureen dirqii irraa fuudhanii ta'e durummaallee. Wayi. Akkasuma kanis maalillee. Durummallee qabdi. Xiqqishoo harmee baasnee kan akkamitti durummaa kan qabneedha. Akkas taanaan gaa. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ماذا بودي لك سر هذا لك وكسرات أبو درسا ما يا أخي سر هذا لك وكسرات والله وصلتني يا أخي ما يجي يا أخي ولا كم كم ما بودي بس يا أخي برانكي قط أعوذ بالله برانكي Jangan kita dapat أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كيف أسيت أتهركم أنا أبلي ما عليكم التيم برا يا أخي Kali sebenarnya tiap hari video sini mana كيف أوكي سيلة كيف أسيت ما أقول بزغادة يا أخي ها أبو خير أبو أخي كيف والله أبو أخي Allah. ما مالي إذا كنت تكلم ترى الدنيا آخر بزغادة سلادو قاميو سي فيتي ما Minum futa. مفوتا فوتا إيه فوريمان Hai. أدي أي سب بيتاو جارتين دوران ما فوتي الدوران ما اسمي بيبر تأسينا في الدمير تاني بجارة لا durmaan kami baitee akkuma dursaan see jaartii jaarsarra fuutu eenyuusaa biyyeessa ما أنتو بيجي ولا يجي ربي كه دايك أجيل شيء تمان هي ولا هذي والله jaarsarratti qajeeluun hin jiru. أبو أسكت Jaartiin jaarsa ofii kophaa godhachuu feeti malee gaaraan hin jirtu bara gaaraa godhachuu namuu fedhu. والله درسا فينا مالي مالي ودوارا درسا نفو بادي Kanaafuu dursa keessa seesiseemi. إيه كذا زينا ونو Waa. أبو ديما زي أما تيكا يا كده ما مثلا Wayi. ديما أما دي فهم نقول إيه Hundurumaafuu jaartiin fudhattee أبو yaadde. كنا نقول تاني ربي صدق ولا فدنا تاني ربي صدق وما لي فاي سنيكو أدي كاميرا أقرأ كم تنرجين كاميرا ستي لك كده وتشي ستارة دوبا تاني ولا وتاني يا أخي أما دي فهم نقول إيه خلاص أما سنيدي هو ولي تنجي كا كي أزوجي كي تروح كي تروح Maal si godhe salaaddiin ni bareedduu ijjishee ulaali litbaa keessa maal fakkaata laal ija kana. Gaana dabbaa gaazatti gutta harme kana caala maal feeta? يلا ديما دبا جاكيتا فادو هنان دي دي ها Dabbaa jaakettatti dheennaan dideemi. إذا سوى هدو ياد Wayi. يلا كا من مدرا ديما يا أعوذ بالله من الشيطان لا قام تشيكني والله Wayi jaarsa kiyya akkatti yaadii sitti fuudha sitti fuudha ammaan booda ده dhugaa godhe sitti fuudha. انفلوا يوم انفلوا والله سلادين ما جالستي أستاذ Salaaddiin taasaa gaati. خلاص كاميرا تسيس جامعة في النبي إيه خلاص Taasaa gaati. تحسي أكو مريكو سنتي مريدا شينكا ويس جالسة بقى أبو جانشستي كمان هرمو فكاتا وفونا
Kaameraa dhaabanii deemu. Saalfatee mamma. Saalfatee kutee baafate. Qophiin keenya karraan tana waraabne kana fakkaata nooti Sa'id gammadee intala irraa fuudhu keellituma dubraan argadhe jee gammadee hanga viidiyoo birootii walitti deebinutti daawwattoota keenya nagaan nu tura isin jenna.